Nageenyi keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin haadha qabu. Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota keenya. Amiikoo Hibir kutaa qophii afaan Oromoorraa qophiin keenya fuullee har'aa eegalee jira. Qophii keenya fuullee har'aatiinis egaa mallattoo sabboonummaa hawaasa biyyattii keessumatti dandeettii ogummaa ijaarsaa hawaasa keenya yeroo durii baasee mul'isuu kan danda'e gamoo mootota Faasilaadis irratti waan isiniif qindeessine qabna. Keessumatti bakki kun yeroo ammaa kana haaromsa barbaachisaadha jedhamu akka gaariitti argateetidha kan jiru. Dhimma kanarratti waan isiniif qindeessine qabna. Hanga xumura qophii keenyaatti yoo nu wajjin turtan waan guddaa irraa barattu ittiinis ni bohaartu jennee yaadna. Hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin turtii gaarii. Magaalli Gondar iddoo seena qabeettiidha. Jaallatamummaa guddaa hawaasa biratti argamuunis yeroo hedduu gama sirbaa fi afoolawwan adda addaan haadhatti fakkeeffamuun maqaan ishee ol ba'ee mul'ata. Ji'a Waxabajjii bara 1623 Atsee Suusiniyoos osoo lubbuun jiranii ilma isaanii Atsee Faasil aangoo isaanii dabarsanii kennaniifi Faasilis erga aangoo fudhatee Atsee jedhamuun waamamuu eegalee waggoota 4 booda amma masaraan mootummaa isaanii bakka itti argamu kana dhufuun Gondar har'a jirtu kana hundaa'uu dandeessee jirti jechuudha. Amma bakki masaraan mootummaa itti argamu kun egaa sirrii irra galaanaa meetira 2200 irratti argama. Naannoo masaraa sanaas egaa gaarreewwan dheerina meetira 3000 qabantu jiru. Kunis egaa dhibeewwan qilleensaan dhufan magaalatti akka hin seenneef jedhameeti jechuudha kan amanamu. Isaan alattis egaa istiraateejii waraanaaf gaaraan marfamuuf diinni biyya akka hin weerarre fayyada. Mukkeen gurguddaan illee naannoo sanatti haalaanidha jechuudha kan argaman. Sababoota kanaa fi kanneen biroon magaalli Gondar bara 1628 hundoofte jechuudha. Naannoon Gondar egaa iddoo jaallatamaaf seena qabeessaa waan hedduu qabu garuu ammoo waan hedduu dhabuun bubbuledha. ስለ ጎንደር ብዙ ነገር ማለት እችላለሁ። ደግሞ እኔና ጎንደር ያለን አታችመንት ዋኤ ጎንደር ዋን ሄዱ ዱበቹን እንደንዳ አኔ ፊ ጎንደር ወልት ዱፌኛ ኑቲ ቀምኑ ጀባዳ ኩታ ሰገሌ አንገ ኩል ለማቲ አሱማ ጎርጎራቲን በረዴ ዳሎትኒ ኮፊስ ጉድኒ ኪየሲ አሱማ ናናዋ ከናዳ ሆጂ ወገንሳኒሲ ወጎታ ፉሪ አንገሸኒ ቶኮ ጎንደሪን ገጌሴራ ናናዋ ዋን ሄዱ ኦሶ ቀቡ ዋን ሁንዳ ዳቤዳ hooggantoonni fi hojii gaggeessummaan as keessatti darban kan dhufan anas dabalatee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf naannawa kanatti waa gochuu qabnu nurraa eegamu gochaa hin turre. Akkuma beekamu magaalli Gondar magaalaa seenaa qabeettidha. Magaalota umrii dheeraa qaban biyya keenya keessaa ishee tokkodha. Ijaarsa mootummaaf biyya keenya keessatti Gondar gahee mataasaa bahatee darbeera. Gaggeessitoonni turan xiyyeeffannoo Gondariif malu hin kennineef jechuudha. Anis gaafan Gondar gaggeessaa turetti masara Faasilidas akka iddoo hawwata turistii tokkottan ilaala. Garuu kunuunsa fi eegumsa gahaa ta'e gochaaf hin turre. Walii galatti adeemsa jijjiiramaa biyyattiin booda kabajamaan muummicha ministeeraa xiyyeeffannoo itti kennuun kan hojjetan keessaa inni tokko qabeenya uumamaa fi namtolchee hojii kalaqaa biyya keenya ol baasanii mul'isan irratti hojjechuun ture. Masaraan kunis asuma ture. Gondaris akkasuma. Magaj gorgoraanis asuma turanii garuu nuti maal taane jennee hanga of gaafannutti hojiilee gurguddaatu hojjetame. ምን ነክቶን ነው ብለን ራሳችን እስከምንጠይቅ ጊዜ ድረስ ነው በርካታዎቹ ስራዎች የተሰሩት። bara 1660 Atsee Faasilaadis lubbuun yeroo boqotanitti baay'inni lakkoofsa hawaasa magaalaa Gondar jiraatanii 27,000 gaheedha jechuudha kan ture. Bara mootitti Iteegee Mentawaa ammoo baay'inni hawaasa magaalattii 100,000 ture. Kunis egaa kan inni mul'isu magaalattiinis haalaan guddoo ta'uusheef
ragaa ta'uu kan danda'udha jechuudha. Waggoota 400 ol har'aa kan ijaarame ijaarsi seena qabeessi mallattoo sabboonummaa hawaasa biyyattii ta'e kun seenaa Itoophiyaa keessatti ogummaa ijaarsaa riqichaa fi daandii yeroo durii ture ol baasee mul'isuun mallattoo qaroominaan akka mana tulluu gubbaatti ijaaramteetti mul'ata. Agarsiiftuu eenyummaan olittis damee tuurizimiif faayidaan isaa hin tilmaamamu. ይህ አብያተ መንግስት በባህሪው የስልጣኔያችን መገለጫ መሆን ብቻ ሳይሆን መሰራን ሞቱማ ኩን አኩማ አመለሳ ጨለቄ ቀሮማ ኬኛ ተው ቆፋ ሶ ሂንታኔ ኢጃርሳ ገሞ ቆፋ ሚቲም ሴና ኢትዮጵያ ኬሰቲ ኢጃርሳ ዳንዲ ፊ ሪቅቻ ከን ጀልቀባ ተውን ሙለቱ ኢጃርሲ ኩኒስ ጨለቄ ኤኙማ ኬኛ ድሬ ሀወተ ቱሪስቲ ተውን ተጃጅላ ጅሩዳም ሀሮንፈሙን መሰራ ከናስ መጋላ ጎንደሪፍ ናኖ አማራ ፊ ኢሰራስ ደርቡን ብየ ኬኛፍ ፋይዳ ጉዳ ቀባ sababni isaas iddoo hawwata turistootaa biyyattiin qabdu keessaa tokko masaraa mootota Gondar kanadha. Bakki kunis turizimii irraa kan argamu faayidaa dhuunfaa hawaasummaa fi biyyaafis egaa haaromsi masaraa kanaa faayidaa guddaa qaba. ከፍተኛ እንደሆነ ስናስብ ይህ ቤተ መንግስት መታደሱ ትልቅ ፋይዳ አለው ብለን ነው የምንወስደው። ይህ የምንገኝበት የፋሲል አብያተ መንግስት ከ400 ዓመት በላይ ያለፈው bakki nuti itti argamnu gamoon masaaraa Faasil kun waggoota 400 ol kan turedha. Itoophiyaanota hundaaf madda sabboonummaa kan ta'edha. Seenaa keenya yeroo durii iddoo mul'isudha. Haala murteessaa ta'een haaromsi kun hin taasifamneef ture. Sadarkaa diigamuu irra iyyuu haala inni itti ga'ee turetu jira. ይህ ቦታ ነው። አንዳንዱ እንደውም ወደ ፍርስራሽነት እየተቀየረ የነበረበት ጊዜ ነው። bara 1960moota keessa qorannoon tokko akka mul'isutti masaraan Faasil masaraa mootummaa isaanii akka markaba nuyitti hojjetanii jedha. Walumaa galattis ijaarsi masaraa kana waggoota 120 fudhateera jechuudha. Ijaarsi seena qabeessi kunis egaa ija keenyaan osoo ilaalluun diigamee baduuf kan qophaa'ee turenis yaada hoogganaa magaalattii duraaniiti. ጎንደር ከተማን መልክ መቀየር በጣም ትኩረት ሰጥቶ የተሰራ ስራ ነው። ከዚህ ውስጥ አንዱና ዋነኛው የፋሲል አብያተ መንግስት ነው። የፋሲል ቤተ መንግስት እውነት ለመናገር አይናችን እያየ ሊፈርስ ነበር። ሆጂ ፉሌ መጋላ ጎንደር ይጅሩፍ ሆጀተሜ ሄዱዳ ከነን ኬሳስ እኒ ጉዳፊ አንጋፍኒ ገሞ መሰራ ሞቶታ ፋሲል ዳሲዳ ዱጋ ዱበቹፍ መሰራን ሞቱማ ኩን ኦሶኑት ጀኬኛን ይላሉ ዲገሜ ቱሬ kun sabab sablammoota Itoophiyaaf qaanii guddaa ta'a ture. Garuu humna waaqaan kabajamoon muummicha ministeeraa ariitiin osoo inni balaa irraa hin dhaqqabin bira gahuu qabna jechuun karoorsanii baajata guddaa itti baasuun ogeessi ijaarsaa filatamee fi haala gahaa ta'een haaromfamee kan ture irraa bifa caaluu danda'uun inni daawwattootaaf banaa ta'uu arguu kiyyan baay'een gammade. Hojii guddaatu hojjetame. Hawaasni magaalichaa hedduun gammadaniiru. qooda guddaas keessaa qabu. Akka waliigalaatti garuu mootummaan jijjiiramaa naannoo kanatti hojii inni hojjete tilmaamni guddaan kan kennameefidha. Faasil irra deebiin dhalate, irra deebiin hojjetame jechuu dandeenya. Naannawicha waan beeknuuf asittis waan guddanneef gamoo kana jala waan turreef sirritti beekna. Dhugaa dubbachuuf gamoon kun diigamee ture. Sababni isaas uumammaan wanti tokko ni dullooma waan ta'eef. Kun garuu dulloomu irrayyuu kan darbeedha. Ogummaa ijaarsa isaa eeggachuun turistootaaf haala hawwachuu danda'uun haaromsi isaa xumuramuu danda'eera. Iddoo hawwata turizimii biyya keenyaa maqaan isaa guddaa ta'uun waamamuu fi sadarkaa isaa eeggate ta'uu danda'eera. Kun waan guddaadha. Waggaa 400 booda haaraa dhalachuu Gondar kan mul'isuudha. ይሄ ትልቅ ነገር ነው። ይሄ የጎንደርን ትንሳኤ ከ400 ዘመን በኋላ የሚያሳይ ነው ማለት ይቻላል። Masaraa kana keessattis dungoo haa ta'u ifa kan kennuu danda'u biraan erga bara moototaa yeroo sanaan asitti ifni keessatti ifee akka hin beeknetu himama. Iddoo dukkanaa magaalichaa jedhamuunis waamamaadha kan ture. Amma garuu seenaan kun seenaa ta'ee afuu dandeera jechuudha.
እንግዲህ ይሄ ግቢ ነገስታቱ ካበሩት ውጪ ብርሃን የሌለው በጨለማ በተለይ የከተማው ጨለማ ቦታ ይሄን አድርገነው ነው ይኖርንና ኤጋ ሞራን ኩኑ yeroo sana mootonni ibsachaa kan turaniin alatti ifa tokkollee hin qabu keessuma iddoo dukkanaa magaalaa kanaa jennee kan yaaduun jiraachaa turredha isa kan jijjiiru hojiin ifa elektirikii haalan hojjetameera seenaa isaa haala ibsuu danda'uun hojjetamuu danda'eera bara xaaliyaanii illee akka teessoo muummeetti itti fayyadamaa turan yeroo weeraraa sana hojiin kalaqa ogummaa tokko nu jalaa akka diigamuuf taasifamee tureera hojii haaromsa seenaa isaa mul'isuu danda'utu hojjetame namoota ogummaa ijaarsaa irratti muuxannoo qaban biyyattii keessa jiru jedhaman irratti hirmaataniiru hawaasni haaromfamuu bakka kanaaf gammachuu guddaa qaba jijjiirama isaas arganii jiru awwaara waliin tursiisuun attamitti seenaa keenya xureessaa akka turre hunduma keenya gaabbisiisuu kan danda'edha as keessatti wantoonni hedduun haaromfamaniiru hojii kana irratti namoota lakkoofsan muraasa turanidha kan ogummaa qaban turan amma garuu namoota hedduu horachuu dandeenyeerra magaalaa kana keessa iddoolee 7 ta'an kalaqoonni adda addaa jiru haala kanaa gadi hin taaneen miidhaa irra kan jiran jiru isaaniin ofii keenyaan akka haaromsinu carraa nuuf baneera እዚህ ከተማ ላይ ከ7 በላይ ዓለም አቀፍ ቅርስ አሉ ከዚህ ባልተናነሰ በጉዳት ላይ የሚገኙ አሉ እነሱን በራስ የመጠገን እድላችንን አስፍተውልናል iddoon kun egaa waggoota dheeraaf qabeenya qaalii ta'ee osoo jiru garuu ammoo mi'a gati jabeessam akka gati dhabeessaatti ilaalamaa ture ፋሲል በእጃችን ስለሆነ የረከሰ ወርቅ ነው ብንዞር በቀላሉ የማናገኘው እኛ በእጃችን ያለ የማርከስ ክፉ አባዜ ስላለብን የረከሰ ታላቅ ወርቅ ነው ይህን የመሰለ ስጦታ ፋሲል harka keenya waan jiruuf warqi gati dhabeessadha asii fachi deemuun haala salphaan kan nuti argine nuti waan harka keenya keessa jiru gati dhabsiisu waan amaleeffanneef garuu Faasil warqee guddaa gati dhabedha kennaa kana fakkaatu kan nuuf kennan abbootii keenya hordofnee faadhaa'uun osoo biyya misoomsinee ijaarree hojjennee har'a Itoophiyaan kadhattuu fi kan gargaarsa eeggattu hin taatu turte rakkoon keenya guddaan xiqqaannee waan guddaas gadi buusuun wal qixxeessuu barbaanna gaggeessitoota gurguddoo kana booda rakkoo Itoophiyaa keessatti mudate kan xiqqaachuun isaa guddaa ammoo harkisanii xiqqeessuun waan baay'ataniifidha gurguddoota kabajuun hojiilee isaanii dinqisiifachuu fi hojiilee isaanii qorachuun gaafa eegalu hojii sana irratti yaadannoo tokko kaa'u jedhamuun hin oolu gurguddoota gadi xiqqeessuun gaafa eegalu garuu kan hin guddanne isa guddates kan xiqqeessinu wal qabannee kan bannu taana kaleessi keenya yaadannoo keenyadha namni yaadannoo isaa hin dagatu hin balleessu hundi keenya umuriin keenya ammuma guddachaa deemu of duuba deebinee akkaataa guddina keenyaa ollaa keenyaa illee suuraadhaan yaadanna waan darbe yaadachuun amala bartee nama hundumaati namnii fi hawaasni waan darbe yaadachuu danda'e har'a ka'umsaaf ittiin hojjechuuf tajaajilama har'a ka'umsa kan hin taasifanne waa mijataa arguu hin danda'u ani magaalaa Gondaritti hojiilee jalqabaman arguu koof akkasumas masaraa mootota Faasil mooraa isaa keessatti jijjiiramoota arge ijoollonni keenya nu caalaatti abdii fooyyaa akka qaban yaaduun qofa osoo hin taane qabatamaan argeera ዛሬን መነሻ ያላደረገ የተንደረደረ ነገር ማየት አይችልም እኔ ዛሬ በጎንደር ከተማ የተጀመሩ ስራዎች እንዲሁም በፋሲል ቤተ መንግስት ግቢ ውስጥ ያየሁት ለውጥ ልጆቻችን ከኛ የተሻለ ተስፋ እንዳላቸው ማሰብ ብቻ ሳይሆን በሚጨበጥ ነገር አይቻለሁ haaromsi masaraa mootota Faasilaadesiif taasifame kun aadaa hojii biyya keenyaa jijjiiruu danda'eera ogummaa ijaarsa ofiin baasanii gargaaramuun wal qabatee piroojeektii carraa banee fi qabatamaan mul'isuuf danda'eedha በርካታ ሰው የዚህ ቴክኖሎጂ የዚህ ኪነ ህንጻ namoonni hedduun gama teeknooloojiin haaromsa gamoo kana irratti ogummaaf muuxannoo bal'aa argachuu waan danda'aniif hojiilee kanneen biroo illee dandeettii keenyaan akka hojjennuuf carraa kan nuuf kenne ija keenya kan nuuf bane piroojeektii guddaa ta'uu isaan arge hojiin misooma koriidariis haala gaarii ta'een hojjetamuu irratti argama hawaasatu abbaantummaan qabatee jira yeroo fi qabeenya isaa nuuf kennuun misooma irratti qofa akka xiyyeeffannu nu taasisan kan keenya booda ni dhaqqaba jechuun nu cinaa dhaabbachaa jiru ልማቱ ላይ ብቻ እንድናተኩሩ የኛ ይደርሳል ያለ ነው ህንጻውን ያፈረሰ እየሰጠን ያለ ኮሪደር ልማትና
hojiileen misoomaa fi piroojeektiileen adda addaa akka magaalichaa fi naannichaatti hojjetamaa jiranis abdii guddaa naannichaa ta'uu danda'aniiru. በአጠቃላይ በአማራ ክልል ውስጥ በጣም ጥሩ የሚባል እንቅስቃሴ ያለበት ነው። akka waliigalaatti naannoo amaaraa keessaa sosochii gaarii jedhamuu danda'utu jira. fakkeenyaaf daseerraa misoomni koriidaraa jira. loogoo haayiq iddoo haayiq jedhamu irratti sadarkaa mootummaan ijaarsota babbareedoota ijaaramaa jira. yeroo isaan xumuramanitti hojiileen iddoolee adda addaa jiran kunniin Gondar Faasil jira, Gorgoraan jira. hojiileen bu'uuraalee misoomaa Bahar Daaritti ijaaramaa jiru. sochiileen magaalota biraa jiranis walitti ida'amuun hojiilee misoomaa naannoo Amaaraa kan ol kaasan qabeenya dabalataa kan fidan ta'uun isaanii homaa shakkii hin qabu. kun ta'uu isaanis gama keenyaan akka mootummaattis gammachuu guddaatu jira. በእኛ በኩል እንደ ክልል መንግስትም በጣም ደስተኛ ሆነን የዋልንበት ዕለት ነው ማለት ነው። gamoon Faasil hin haarofne lammaffaa dhalate malee jechuunis muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dubbataniiru. kunis mallattoo waliin hojjechuu keenyaati ammas magaalattiin lammaffaa dhalachuu akka dandeessutti waloomni dhimma barbaachisaadha jedhan. ፋሲል አልታደሰም፣ ፋሲል አልተጠገነም፣ ፋሲል ዳግም ነው የተወለደው። Masaraan gamoo Faasil hin haaromfamne. Faasil lammaffaa dhalate carraatti gargaaramuun muuxannoo abshaalota kan hubannoo qabanii fi kan ogeessotaati. Amma misoomnu hajijjiiramnu gaafa jedhamu gowwummaadhaan hubannoo dhabne gargar facaane biyya akka hin ijaaramne gochuu dhiifne dhimma Gondariin lammaffaa akka dhalattu gochuu irratti hundi keenya ejjennoo waliin qabaanne hojiin tokko taane irra deebiin Gondariin miidhagduu goonee uumuuf ejjennoo hunda keenyaa ta'uu akka qabu jabeesseen amana. Hanga balleessinu waloon osoo hojjennee egereen keenyaa fi ijoollee keenya bareedaa waan ta'uuf hafuura waloo fi wal gargaarsaan Gondar, Bahar Dar naannoo Amaaraa fi Itoophiyaan lammaffaa akka dhalataniif waliin akka dhaabbannu adaraa jechuun barbaada. Humni ni darba, yeroo ni darba, aangoonis akkasuma ni darba. Waan hundi dhaabbatee nafu kan hin darbine hojiilee seenaa akka ijaarsa kanaati. Kanaafuu hojii guddaa akka waliin hojjennu adaraa jechuun barbaada. Baga gammaddan, baga waliin gammanne galatooma. ጉልበት ይሸሻል፣ ጊዜ ይሸሻል፣ ስልጣን ይሸሻል፣ ሁሉ ኃላፊ ነው። የማያልፈው እንደዚህ ያለው ታላቅ ስራ ነውና ታላቅ ስራ በጋራ እንድንሰራ አደራ አላችሁ ፈልጋለሁ። እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ጋፋ ወለግፈተን hojjetan seenaa guddaa hojjechuun kan danda'amu yoo ta'u ammas mootummaa fi hawaasnis waliin ta'uu yoo hojjetan hojiilee gurguddaan hojjetamuu danda'u. ይህ እንግዲህ የሁላችንም ታሪክ መነሻ ቦታ ነው። በዚህ መልኩ ታሪካችን እየጠፋ የነበረበት መመለስ የተቻለበት ነውና egaa iddoon kun bakka ka'umsa seenaa hunda keenyaati. bifa kanaan seenaan keenya baduuf ture deebi'uu danda'eera. piroojeektiin kun aadaa hojii keenyaa illee jijjiiruu danda'eera. gaafa wal dhaggeeffannu waliin yoo taanus maal hojjechuu akka qabnu akka agarsiiftutti fudhachaa jirra. namoonni biraan akkuma jedhan anis kanan itti amanu Gondarii fi bara ol ka'iinsa ishee jennee fudhanna. bara sana kan ture wal dhaggeeffachuudha. mootummaan hawaasaa waliin walitti hidhannoo qabaachuun tokkummaan kana hojjetaniiru. qofaa isaa waan hin hojjetamneefidha kana hojjechuu kan danda'an. piroojeektiin kunis hojiuma akka yeroo sana waliin hojjetaman kan nu shaakalsiisedha. Gondar magaalaa turistootaati. diinagdeef ammoo lafee dugda turizimiidha. amma kana duraatti buddeen kan ittiin nyaanne hojii abbootiin keenya hojjetan kanadha. isa dhaloota itti aanutti dabarsuuf diinagdee Gondariif faayidaa guddaa qaba. namoonni kana daawwachuuf dhufan lakkoofsi isaanii dabalaa jira. fedhiin hojii gama investimentii fi kanneen damee kanarratti bobba'anis dabalaa jira. ikkoon riizoortii Gorgoraa as jira. paarkiin gaarreen kaabaas fageenya dhiyoo irratti argama. Gondar keessa yuuniskootti kan galmaan masaara mootummaa akkasumas iddooleen amantaa walumatti 7 ta'an ni jiru. kanaafuu isaan kunneen diinagdee haala addaan jijjiiruu danda'a jennee irratti hojjechaa jirra. lakkoofsa daawwattootaas haala addaan dabaluu irratti argama. galii nuti isaan irraa argannuun immoo bakkeewwan biroo akka haaromsinuuf nu gargaara. daawwattootaaf waa'ee seenaa keenyaa gaafa haasofnu wanta guddaa kana abbootiin keessan hojjetanii isin hawaara illee haruu yookaan qulqulleessuu hin dandeessan jechuun yoo isaan dubbatan kan nu gaabbisiisaa turedha. amma sadarkaa kanaan yeroo inni bara kana mul'atu
qaamni hundi baay'ee kan gammaduu fi misoomichas deeggaraa kan jirudha. አሁን በዚህ ሌቭል የኛ ዘመን ደግሞ የተገለጠበት ስለሆነ እጅግ በጣም ለሁሉም አካል እጅግ በጣም ደስተኛና ልማቱን እየደገፈ ያለበት ነው። የጎንደር ታዳጊዎች የጎንደር ልጆች Oladeemtonni Gondar ijoolleen Gondar fuula keessan dura barri jiru bara ifa waan ta'eef abbootiin keessan ijaaraniiru. Nuti ammoo akka turuuf yaallee jirra. Isin ammoo fageessitanii Gondariif yoo hojjettan biyya caalaatti misoomeef bareede uumuu waan dandeessaniif qalbii keessan sassaabbachuun Gondar lammaffaa qarrattu waliin akka hojjennuuf adara jechuun barbaada. ጎንደርን በድጋሚ ለመውለድ በጋራ እንድንሰራ አደራ ልላችሁ ፈልጋለሁ። Hayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qophii keenya fuullee har'aarraa waan guddaa akka barattan ittiinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Keessumattuu biyyi keenya Itoophiyaan egaa yuuneeskootti wanneen galmeessite dhimmoota seena qabeeyyii hedduu qabdu keessaa egaa masaraan mootota Faasilaadis egaa seenaa guddaa kan qabudha. Yeroo har'aa kana immoo haala miidhagaa ta'een haaromeetidha kan jiru jechuudha. Madda tuurizimii damee diinagdee biyya keenyaafis lafee dugdaa ta'uun tajaajiluuf kana booda abdii guddaan kan irra kaa'amedha jechuudha. Qophii keenya har'aarraa waan guddaa akka barattan ittiinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Torban qophii biraan hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa an Surraa Hiddoo isaan ture horaa bulaa deebana.